Assalamualaikum muslimni hundummaanii ana jiraatu jirtanii yaa ikwaanii hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. Assalamualaikum muslimni hundummaanii ana jiraatu jirtanii yaa ikwaanii hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii hoggaa geenye nu dachaase rabbummaanii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. Bismillahi maka hunda caalu maqaan isaa rahmata caalu kanaaf maqaa isaan jammarraa khayrii maalu ija isaa ta rahmataan nu haa laalu hundi kennaa dhibamaadhaa nu haa yaalu maqaan feete maqaa isaatiin hin madaalu namni shakkii qabu qur'aana haa laalu qur'aanni qoricha sammuu namaa yaalu booddee nu haa tolchu inni waa wallaalu مولانا الحمد لله جلاله فارون كربيت يوموني فارفنا إسلام ما نبدا ستقمنا نبي محمد نفرقتي لنا تقوتاو كنك يوموني أمنا شهدتين جنة يوم رقابنا معجزة يوم دلومني قرآن قمنا والدنيا دافا كرار برنا تلجنو مكالك نما دقنا إسا إبادو فممن قبرنا dadhabnullee jabaannullee mimaal qabna qabaannullee dhabaannullee sakaranna yeroo biraa qabu musliimni islaamii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. filatamaa nama nabiin nu filate kaliila koo jedhee ufitti anfate rahmatummaan ergamanii aalamatti nagaaf rahmaanni haa bu'uu nabirratti aliif sahaabaa isaanii hundumatti warra karaa san qabate cufarratti salawaata buusaa dafaa namni marti sallallahu alayhi wasallam ergaan isaanii kunoo addunyaa wal ga'e kitaabanis baranne irraa barnu ga'e intarneetaaf kaasettaanis faffaca'e boru hunduu akkan jenneef yoom naga'e shukrii rabbii galchaa hunduu kan dhaga'e kaabaa kibbaa bahaa dhihaa fudhannaani alhamdulillahi jedhaa hundummaanii alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. Ega waan jennetii dubbitti aseenna ergaa gabaabduu si gurraan waliin geenna yaa rabbi hoo nuuf guutime yaada kenna addunyaa maarannaa ga'ee sitti ol kenna ikhlaasaan naaf taasisime mootii kenna hanga feene yoo turrellee deemuuf teenna qalbiin na waliin jiraadhaa ni dubbadha waanan deemuuf hundi keessan naaf hubadha bakka tanaa hundumattuu ni dhaamadha keessi fagoo beekaa qalbiitti hin geenne akka gurrumaan caqaftee achi hin kenne booddee ragaa nutti ta'a jallannaani alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. wanti ergaa koo jalqabu dubbachuuni warra dhugaa diddan soba filachuuni isin yaachisuu bor jahannamiin galuuni maaf islaamummaan qabanne barbaaduuni isiniif yaanne barbeekaa gaafachuuni haajaa keenya miti namni baay'achuuni sunnaa rasuulaati khayri wal waamuuni aadaa keenya wanta khayriif gammaduuni maan amanne sila dhugaa barbaaduuni maaliif diinii baqattanii jallattanii islaamummaa qabadhaame kajeeluuni gaafa sanii jannatallee kajeeluuni hanga dukkaana baatanii sinii ifu karaa dhugaatti si waamna awwaannaani alhamdulillahi jedhaa hundummaanii. wanti dubbii kana kaaseef jalqabatti islaamummaa jeeqaa jedhamantiin marti islaamummaan hangafa amantii hundaati islaamummaa malee hunduu amantii sobaati islaamummaa malee milkaayan aakiratti rabbumatu nuuf filate ufiisaati qur'aanaanis nuuf dubbateera ifatti suuraa ala imraan aayaa 19 irratti banaa laalaa namni ija qabda
marti qur'aanihi kame jira afaan heddutti afaan dhibbaa tokkoof soddoma olitti osoo dhugaa gartan lafti siniin marti yoo jallinnaaf gortan karaa shayxaanaati borus isaa waliin galtan azaabatti gariin islaama fakkaate uffannatti diini duuluuf kutatanii garjalaatiin kanaaf kaasee keessan fagaadhuun gahaati osoon beekne mataa waliin nu dhahaarti hafal mannuu nu hundinuu yaa ikwaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii assalaamu alaykum muslimii hundumaanii anaa jiraatu jirtanii yaa ikwaanii hoggaa keenye nulechaase rabbumaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii hoggaa keenye nulechaase rabbumaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii hardhas boruu soonni dagatamuu hin qabne nutu rafee malee diinni nuuf hin rafne waanan jedhuuf islaamni akkan daganne icciitii isaa keessa seenne maan hubanne maaltu jira maafaalimarraan baranne harka diinaa keessa jirra akkan daganne tooftaa diinaa keessi isaa summii jabaa nama raffiise ibidda mana qaba qahee ufii abbatu naanna'uu qaba diiniin kennaas rabbii gadiin numa qaba inshaa Allah walii gallaan ol nu qaba rabbummaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii dubbii biraa kutuu feenaan gabaabbinni hamtuu garaa siniin qabu islaamnini kabajjaadhaan waliin jiraachuu fallini yoo akkanan taaneen sirraa uhallini aduwwiin diinitti gamtuun milkaa'ini rabbi kichuu siyaa kutuun guddatini osoo beekan jallatanii gariin isaanii gariin immoo hin beekanii wallaalaanii kan jallatee nu qajeelchi yaa ilaahi kan wallaalees nu barsiisi yaa rahmaan yaa alhamdulillahi jedhaa hundumaanii diini duuluu dhiisaa kottaa diiniif duulaa karaa qajeelaa qabadhaa kan rasuulaa amantiin islaamaa diiniin kenna diinii nuuraa maaltu cirracha filatee diin gurguraa maaltu biqiltuu guddattu hiddaan muraa dhiisaa jalliina fokkataa diintu caalaa qur'aana rabbii sila maaltu ittiin madaalaa qur'aana rabbii sila maaltu ittiin madaalaa kalqiin addunyaa filatee irra caalaa dhaamsi kan koo tokko miti hunda laalaa dhaamsa kan koo fudhadhame hundumaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii walaloon koo kan jalqabaa isa kana bismillahi ammas maqaa keetiin banaa duraan illee dubbadheeraa jecha kana dogongoraan gadhiifame yeroo darbe anis dogongora kan koo hedduun arge kanaaf jecha jijjiire garii haqe yaa rabbinaa qajeelchi yoon karaa maqe waan kamiifuun barbaachisaa kadhaan kan kee waan gaarii afaannaa kaa'ii kalaama kee akka hunduu naa hubatu gabroonni kee anis yoo san natti tolaa miskiinni kee boru nu salphisi yoo dhufne fuula kee dhaamsa koonaa ga'i addunyaa maraa yaa alhamdulillahi jedhaa hundumaanii waan duraan dubbadhe ammaa sitti seenaa wanta khayrii nu laaffisi rabbii kenna ramadaanni yeroo dhufu hundi kenna waa dhagayuuf qaamaaf qalbii walii kenna ji'a kaawwan khayriifne maaliif teena maaf nasihaa waliin dhaabne hundi kenna maaliif teenne ramadaana qofa eenna hoggaa geennaaf duunee tarraa maaliif beenna maal himuudhaaf teenna fuula rabbii kenna kanaaf waytuu wal dhagayuun barqabeenna ammas ergaa gabaabduusii waliin geenna ramadaanaanis nu ga'e rabbii kenna itti fufaana hubadhaa yaa ikwaanii alhamdulillahi jedhaa hundumaanii teetteen hedduu as deemaa jirti umriin galuu kaatee bar duniyaalleen xumurri akiraalleen as qajeeltee dhaga'i gurri
الدنيا في آخر الليمين فري أكلكوف سيجرى مؤمنني كما تكوف تبفري فمرتميشني كل كوفسا إسلاماتي من أبري بغا سن تكا قدان كيسا مري قدين تاو إما ججير ما بري كان تريفي كان دفول فكات مري بكا أندي مفندكيتنا بري ergan qabana cakafnan qalbi dani alhamdulillah jada hundumani alhamdulillah jada hundumani assalamu alaikum muslimi hundumani ajira tujtai aikwani hogayenye lechase abumani alhamdulillah jada hundumani hogayenye lechase abumani alhamdulillah jada hundumani بقيتي نسندي رمضانا جاء خيري جاء أسمر قرآنا باتي ربي نما في جبل إيمانا تكا قدان هندو مسجد التيانا قمت شولان قرآن ربي كرانا هل كني في قويا رب ما أفسلانا هاجا قمنو رب متي ألهمنا نودقه يا ربي هو سكرنا قهان كنا سما يوم حسبنا الله kan baranaaf kan duraanii gaafii kenna nuuf deebisii deebii kenna atumaa alhamdulillah jedha hundummaanii baatii hunda caalu ramadaanni ittiin dhugaa eegalanni kan rahmaanii khayrii hujuu qabna hunduu yaa ikwaanii teenne miti beekaa qaamaaf qalbiidhaanii tawbaa dhugaa deebi'uudha haqqiidhaanii gariin rabbii isaa kadhata qalbiidhaanii qulqulleessuu qabdan onnee qur'aanaanii ji'a kana rabbii kan keetti yoo bootte badii kan kee naadhiis jetteetiin kadhatte osoo ati dhugaa rabbii keetti amante inni gafuurun rahiimii namaaf dhiisa ilma namaa isinummaan badii dhiisa rabbiin jannata nuuf kenna amannaani alhamdulillahi jedha hundummaanii ji'a khayriin isaa baatii kuma caalu ittiin nu deebise amriin kan saat maalu gariin du'ee qabrii jira deebiin malu nummoo har'aa geenye milkii caalu namni qalbii qabu ni'maa isaa wallaalu rabbiin badhaasa nutti tole waa maraanu samii roobee dacheen jiitee magarraanii nyaannee dhunnaa bara midhaaniif bishaanii bineeldotaaf bineensonni gammadanii ji'a milkii kan namoo khayrii dallaalu kan sammuusaa qur'aana rabbiitii yaalu namni qalbii qabu amiraan ilaalu nuu gallaani alhamdulillahi jedha hundumaanii alhamdulillahi jedha hundumaanii ramadaanni nurra dhufe kan gammachuu namoo khayrii carraaqataa waa argachuuf akiraadhaaf tattaafataa gandalachuu akka rabbiin boru milkiin isa galchuu akka badiisa isaa dhiisee isa offolchuu guyyaa soomaan oola waa hundumaa obse maaltu argaa osoo nyaateetillee dhosse rabbii guddaan na argaaf irraa ufsoomse beelaaf dheebuun afaaniif arraba gosse rabbiif jecha qaamaaf qalbiin isaa cabe halkan taraawiha dhaabbataa lubbuu qabe namni rabbii isaa gabbaru maal qabe ayikuwaani alhamdulillahi jedha hundumaanii sooma jechuun kan qur'aanaan rabbi faarse asiyaamu jedhee rabbiin ufittaanse nabiin illee hadiisumaan nu bayaanse raffarraa barwaa'ee soomaa dubbate ilmi namaa kana silas yoom hubate yoomiin ma'anaa isaa gasseenee barate ammas nabii waa'ee soomaa dubbate warra soomeef akka sahal bin saad nuuf odeesse rabbiin boruu baabur rayyaaniin qopheesseef نولي ربي نها في دون ملكسه نعبدنا رحمة ساب الآسن الحمد لله جلاهم نماني نعبدنا رحمة كيف الآسن الحمد لله جلاهم نماني